Akkam jirtu daawwattoota, ani Kaasaayedha. Ana waliin barnoota herreegaa kitaaba barataa kutaa 8 kaarikulamii bifa haaraatiin kan qophaa'e viidiyoo tokkoffaa fi viidiyoo lammaffaan boqonnaa isa jalqabaa boqonnaa tokko waa'ee lakkoofsota raashinaalii bal'inaan ilaallee jira. Viidiyoo sadaffaa kanaan barnoota herreegaa kitaaba barataa kutaa 8 boqonnaa 2 irra jalqabnee kan waliin ilaallu ta'a. Viidiyoo kana subscribe, like, share, comment gochuun jalqaba. Maaliif yoo jettan viidiyoo haaraa yeroo gadhiifamu dafee akka isinii qaqqabuuf. Yeroo barnoota gaarii. Boqonnaa 2. Boqonnaa 2 jalatti mata dureewwan ijoo 4 fi dabalataan mata duree tokko kan waliin ilaallu ta'a. Isaanis iskweerota, iskweerruutota fi kiyubotaa fi kiyubruutota mata duree kana jalatti kan ilaallu yeroo ta'u, hojiirra oolmaa iskweerotaa fi iskweerruutota jiruu fi jireenya ilma namaa keessatti bifa kamiin itti fayyadamaa jiran kan jedhullee dabalataan kan ilaallu ta'a. 2. Iskweerotaa fi iskweerruutota. Seensa. Mata duree xiqqaa kana jalatti lakkoofsi raashinaalii tokko mataa isaatiin yoo baay'ate lakkoofsa paaworii 2 akka ta'uu fi iskweerruutii lakkoofsota iskweerii sirrii akkamitti akka shallagamu kan waliin ilaallu ta'a. Iskweerruutii fi iskweerii lakkoofsota mata duree kana jalatti kan ilaallu ta'a. Hiikoo 2. Lakkoofsi raashinaalii tokko mataa isaatiin yoo baay'ate iskweerii lakkoofsicha ta'a. Lakkoofsa raashinaaliin tokko mataa isaatiin yoo baay'ate iskweerii lakkoofsicha ta'a. Lakkoofsi A mataa isaatiin yoo baay'ate iskweerii lakkoofsichaa kenna. Kunis A baay'isuu A walqixataa A iskweerii ta'a jechuudha. Yookiin A power of 2 A paaworii 2 ta'a jechuudha. A paaworii 2 wayita dubbifamu A paaworii 2 yookiin A iskweerii jedhamuun dubbifama. A akka superscriptitti 2 yoo qabaate A paaworii 2 yookiin A iskweerii jedhamuun dubbifama. Fakkeenya 1. Iskweerii lakkoofsota armaan gadii barbaadinuun jedha. Iskweerii jechuun A baay'isuu A lakkoofsa nuuf kennuu danda'u jechuudha. Kanaafuu 300 A irratti 300 baay'isuu 300 goona jechuudha. B 525 C 200 irra 333 D 22 tuqaa 3 4 ta'a jechuudha. Furmaata kana jalatti A iskweerii 300 kunis 300 iskweerii yeroo goonus 300 baay'isuu 300 3 baay'isuu 3 9 ergasi fuuldura irratti 0 asirratti 0 2 jira asis 0 2 jira 0 4 goona jechuudha. Bifa kanaan hin arganna. Baarratti iskweerii 525 kunis kanarratti kunis maal ta'a? 525 baay'isuu walqixa ta'a. Iskweerii walqixa ta'a 525 baay'isuu 525. Kun immoo meeqa ta'a? 275 fi 625 ta'a jechuudha. Caa lakkoofsa raashinaaliiti. Lakkoofsa raashinii firaakshinii ta'edha. Iskweerii 200 irra 333 kunis cuftuu keessatti 200 irra 333 iskweerii goona jechuudha. 200 irra 333 baay'isuu 200 irra 333 ta'a jechuudha. Lakkoofsonni kunneen yeroo baay'atan 2 baay'isuu 2 4 fuuldura irratti 0 4 goona jechuudha. 40 ta'a jechuudha. 333 yeroo baay'atu 110 fi 800 fi 89 ta'a jechuudha. Daarratti iskweerii 2 tuqaa 3 4. Okay. Asirratti kan nuuf kenname 22 tuqaa 3 4 dha. Asirratti garuu kan hojjetame 2 tuqaa 3 4 dha. Isin kanaan hojjechuu ni dandeessan. Kunis iskweer cuftuu keessatti 2 tuqaa 3 4 iskweerii goona jechuudha. Kunis 2 tuqaa 3 4 baay'isuu 2 tuqaa 3 4 walqixa ta'a. 5 tuqaa 4 7 5 6 ta'a jechuudha. Kunniin bifa baay'isuutiin yeroo hojjennu 4 baay'isuu 4 4 baay'isuu 3
afur baay'isuu lama. Itti aansuun sadii baay'isuu afur. Sadii baay'isuu sadii. Sadii baay'isuu shan. Itti aansuun lama baay'isuu afur. Lama baay'isuu sadii. Lama baay'isuu lama. Bifa kanaan hojjennee bu'aa kana argachuu dandeenya jechuudha. Hiikoo lama lama. Lakkoofsi hundaa yaan lakkoofsa iskweerii yookiin iskweerii sirrii lakkoofsa hundaadhaa kan jedhamu yaan iskweerii dhaa yoo ta'edha. Lakkoofsi hundaa yaan lakkoofsa iskweerii yookiin iskweerii sirrii lakkoofsa hundaadhaa kan jedhamu yaan iskweerii dhaa yoo ta'edha. Kana jechuun yaa walqixataa iskweerii dhaa yoo ta'e jechuudha. Lakkoofsi hundaa yaan lakkoofsa iskweerii kan jedhamu. Fakkeenya lama. Asirratti lakkoofsota tartiibaan nuuf kennaman kanneen 0, 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100 fi kana fakkaatan lakkoofsota iskweerii sirriidha. Kanneen akkamitti dhufanii kan jedhu 0 maal ta'a? Sababni isaanis 0 iskweerii yeroo goonu 0 ta'a. 0 baay'isuu 0 0 ta'a jechuudha. Tokko iskweeriin walqixa ta'a tokko ta'a jechuudha. Tokko baay'isuu tokkuma ta'a. Lama iskweeriin 4 ta'a. 3 iskweeriin 9. 4 iskweeriin 16. 5 iskweeriin 25. 5 baay'isuu 5 25. 6 iskweeriin 36. 6 baay'isuu 6 36. 7 iskweeriin 49. 8 iskweeriin 64. 8 baay'isuu 8 64. 9 iskweeriin 81. 10 iskweeriin 100. 10 baay'isuu 10 100 waan ta'uuf jechuudha. Hubachisa. Tokkoffaa yoo xaan lakkoofsa raashinaalii ta'e xaa iskweeriin lakkoofsa raashinaaliiti. Xaan lakkoofsa raashinaalii yoo ta'e xaa iskweeriinis lakkoofsa raashinaalii ta'a jechuudha. Lammaffaa 0 fi 2 ala 0 fi 2 ala a iskweeriin walqixa miti 2a ta'a jechuudha. A iskweeriin walqixa miti 2a ta'a jechuudha. 0 fi 2 ala lakkoofsi kamiyyuu a iskweeriin walqixa miti 2a ta'a jechuudha. Sababni isaa a iskweerii jechuun walqixa ta'a a baay'isuu a'dha. Garuu 2a jechuun a ida'uu a'dha. Asitti a iskweerii jechuun a baay'isuu a'dha. 2a jechuun garuu a ida'uu a'dha. Kun duubaan maxxantuu tokko qaba. Kunis maxxantuu tokko qaba. Isaan yeroo walitti ida'aman 2 ta'a jechuudha. Kana jechuun a walqixa ta'a 0 fi a walqixa ta'a 2 yoo ta'an bakka a iskweerii 0 iskweeriin 0dha. 2 baay'isuu 0nis 0dha. 2 iskweeriin 4dha. 2 baay'isuu 2s 4dha. Garuu lakkoofsonni 2 fi 0 fi 2 alatti a iskweeriin walqixa miti 2a ta'a jechuudha. Sadaffaa irratti a fi b'n miseensota lakkoofsa raashinaalii yoo ta'an cuftuu keessatti a baay'isuu b iskweeriin walqixa ta'a a iskweerii baay'isuu b iskweerii ta'a jechuudha. Inni biroo cuftuu keessatti a irra b iskweerii yoo ta'u yoo cuftuu keessa bahu a iskweerii irra b iskweerii ta'a jechuudha. Iskweeriin lakkoofsa raashinaalii matuma isaa ta'e 0 qofaadha. Iskweeriin lakkoofsa raashinaalii matuma isaa ta'e 0 qofaadha. 0 baay'isuu 0 0dha. Garuu tokko ta'uu hin danda'u. Tokko baay'isuu tokko meeqa? Tokko. Negeetiivii tokko baay'isuu tokko. Kun lakkoofsa lamadha. Tokkoo fi negeetiivii tokko lakkoofsa tokko miti garagara. Lakkoofsa saayiniidhaan garagara. Lakkoofsa masaanuu waliiniiti jechuudha. Kanaafuu kana sirriitti yaadachuun sinirra jiraata. Gilgaala 2 sadaffaa lakkoofsa armaan gadii keessaa kanneen iskweerii sirrii ta'an addaan baasiin jedha. Tarreeffama lakkoofsa nuuf kennaman keessaa iskweerii sirrii kan ta'an kanneen keessa addaan baafannaa jechuudha. Akkuma arginu 8 ni jira 49 50 100 121 145 144 80 81 160 169 tuqaa 0 tuqaa 0 tokko irra 121. Lakkoofsonni kunniin nuuf kennamaniiru jechuudha. Lakkoofsonni kanneen keessaa iskweerii sirrii kan ta'e kaminni kan nuun jedhudha. Furmaata jalqaba irratti
Gaaffii sadaffaadha. Gaaffii lammaffaan kun achirra waan hojjetameef isa hin darbinaa. Gaaffii sadaffaa yeroo ilaallu 49 jalqaba irratti lakkoofsa nuti argannu iskweerii sirrii kan hin ta'in 50dha. 50 lakkoofsi lama baay'atanii 50 kan nuuf kennan hin jiran. Kanaafuu itti aansinee 80dha. Itti aansuun 160dha. Itti aansuun 8. Itti aansuun 145. Kunniin lakkoofsota sirrii yookiin iskweerii sirrii miti. Lakkoofsota 8, 50, 145, 80, 160 lakkoofsonni kunniin iskweerii sirrii miti. Lakkoofsonni hafan iskweerii sirriidha. Fakkeenyaaf 49 7 baay'isu 7dha. 10 baay'isu 10dha. 121 11 baay'isu 11dha. 144 12 baay'isu 12dha. 81 9 baay'isu 9dha. 169 13 baay'isu 13dha. 0.01 0.1 baay'isuudha. Tokko irra 121 tokko irra 11 baay'isuudha jechuudha. Tokko irra tokko baay'isuudha. Kanaafuu lakkoofsonni sirrii iskweerii sirrii kanneenii jechuudha. Afuraffaa ida'amni lakkoofsa lakkaawwii maangoo 100 dura meeqa ta'an jedha. Ida'amni lakkoofsota maangoo 100 dura. Kuni kana jechuun furmaata isaa 1 ida'uu, 3 ida'uu, 5 ida'uu, 7. Lakkoofsota maangoo jechuun lakkoofsota odd yookiin lakkoofsota guutuu hin ta'in jechuudha. Ida'uu gidduu kana lakkoofsa hedduutu jira. Ida'uu 95, ida'uu 97, ida'uu 99. Lakkoofsota 100 gadi tokkorraa kaasee hanga 99 lakkoofsota maangoo yookiin lakkoofsota guutuu hin ta'in jechuudha. Baay'ina lakkoofsota kanneenii 50dha yoo lakkoofne. Tartiibaan barreessinee yoo lakkoofne baay'inni isaanii 50dha. 50 iskweerii yoo goone meeqa ta'a? 2500 ta'a jechuudha. 2500 akkamitti 50 iskweeriin 2550 2500 dhufe kan jedhu yoo ilaallu maal ta'a? Jalqaba irratti maal goona? Tokko irra jalqabne hanga 99 lakkoofsota maangoo ni barreessina. Itti aansuudhaan tokko irra jalqabnee gara duubaa immoo hanga 99 lakkoofsota maangoo ni barreessina. Ergas irra gadee ida'an. Irra gadee yeroo ida'aman 100 ta'an hundinuu tokko ida'uu 99 100. 3 ida'uu 97 100. 5 ida'uu 95 100. 7 ida'uu 93 100. Bifuma wal fakkaatuun 93 ida'uu 7 100. 95 ida'uu 5 100. 97 ida'uu 3 100. 99 ida'uu 1 100. Ida'amni lakkoofsota kanneen 2500. Kanneenis yeroo ida'aman 2500 ta'a jechuudha. Kana booda amma lakkoofsota kanneen garagalchinee bifa kanaan bifa salphaatiin erga arganne booda lakkoofsa kana yeroo lamaaf qoonnu maaliif yeroo lama waan gooneef lamaaf yeroo qoonnu meeqa arganna? 200 yeroo qoodamu 50 arganna jechuudha. Baay'inni lakkoofsota kanneen immoo 50dha. 50 iskweerii jechuudha gara biraatiin 50 baay'isu 50. 50 baay'isu 50 immoo 2500 ta'a jechuudha. Kanaafuu sababni isaa kana hubachuun nurra jiraataa jechuudha. Itti aansuun gaaffii afuraffaa maal nun jedha? Gaaffii afuraffaa isuma 100dha. Baay'inni lakkoofsota kanneen 100 baay'isu baay'ina 100 asirratti kan argannu 50dha. Isa immoo lamaaf yeroo qoonnu 100 lamaaf yeroo qoodamu meeqa ta'a? 50 ta'a. 50 baay'isu 50 wal qixa ta'a. 50 iskweerii ta'a. 50 iskweerii immoo 2500 ta'a jechuudha. Kanatti aansuun gaaffii shanaffaa maal nun jedha? Gaaffiin shanaffaa ida'amni lakkoofsota lakkaawwii maangoo dura naa maal ta'a nun jedha. Gaaffiin shanaffaa. Gaaffiin jahaffaa immoo lakkoofsota lakkaawwii iskweerii sirrii ta'an lakkoofsota armaan gadii gidduutti argaman barbaadi nun jedha. A irratti 20 hanga 60, B irratti 12 hanga 129, C irratti 90 hanga 325dha. Amma shanaffaa yeroo ilaallu ida'amni lakkoofsota lakkaawwii maangoo dura naa maal ta'a jedha. Dura naa baay'inni isaanii naa yoo ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf 1 ida'uu 3 ida'uu 5 ida'uu 7 ida'uu jennee da'uu naa yoo jenne kanaaf lakkoofsonni maangoo paatarnii armaan oliitiin yoo ilaallu naa iskweerii ta'a jechuudha. 50 yoo ta'an 50 iskweerii, 10 yoo ta'an 10 iskweerii lakkoofsota maangoo hanga 10 tokkorra jalqabee hanga 9 yeroo ida'aman baay'inni isaanii
hanga 19 baay'inni isaanii 10 ta'a jechuudha. Tokko ida'uu 3 ida'uu jechaa deemnee ida'uu 17 ida'uu 19 yoo jenne baay'inni lakkoofsota kanneen 10 ta'a jechuudha. 10 ida'amni isaanii immoo 100 ta'a jechuudha. 10 iskuweerii 100 ta'a jechuudha. Kanaafuu naa baay'isu naa yookiin naa iskuweerii ta'a jechuudha paatarniin isaa. Gaaffii jahaffaa lakkoofsota iskuweerii jidduu kana lakkoofsota argaman barbaadii nun jedha. 20 fi 60 gidduu lakkoofsota nuti argannu meeqa? 25 5 iskuweerii 4 hin ta'u. 4 iskuweeriin 16. 7 iskuweeriin 6 iskuweeriin 36. 7 iskuweeriin 49. 8 iskuweeriin 64. Kanaafuu intervaalii gidduu kana kan argaman 25 36 fi 49dha. Bifuma wal fakkaatuun 12 fi 129 gidduu lakkoofsota argaman 4 iskuweeriin 16. 3 iskuweeriin 9. Kanaafuu 4 irra jalqaba jechuudha. 4 iskuweerii 5 iskuweerii ta'a jechuudha. Lakkoofsota gidduu kana kan jiran meeqa? 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100 fi 11 baay'isu 11, 100 fi 21, 12 baay'isu 12, 100 fi 44. Lakkoofsota gidduu 12 fi 29 kan jiran kanneenii jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun 90 fi 325 gidduu lakkoofsotni jiran 90, 9 baay'isu 9, 81. 10 baay'isu 10 dhibba irra jalqaba jechuudha. Kanaafuu dhibbaa fi 21 11 baay'isu 11dha. 100 fi 40, 4 100 fi 60, 9 100 fi 96, 14 baay'isu 14. 100 fi 25, 100 fi 56, 16 baay'isu 16dha. 100 fi 89 fi 300 fi 24. 18 baay'isu 18, 100 fi 24 ta'a jechuudha. Kanaafuu lakkoofsonni jidduu 90 fi 325 gidduu kan jiran lakkoofsota kanneenii jechuudha. Ja'affaa iskuweerii lakkoofsota armaan gadii barbaadinu jedha. Iskuweerii kun caalama isaanii barbaadna jechuudha. Caalama isaanii jechuun iskuweerii 26 hir'isuu iskuweerii 25 meeqa argannaa jechuudha. Iskuweerii 75 hir'isuu iskuweerii 74. Iskuweerii 108 hir'isuu iskuweerii 107. Daarratti iskuweerii 210 hir'isuu iskuweerii 209. Kana yeroo ilaallu furmaata isaa iskuweerii lakkoofsota armaan gadii yeroo ilaallu A irratti iskuweerii 26 cuftu keessatti hir'isuu cuftu keessatti iskuweerii 25. 26 iskuweerii jechuun 26 baay'isuu 26dha. Hir'isuu 25 baay'isuu 25. 26 baay'isuu 26 676 ta'a. Hir'isuu 25 baay'isuu 25 625 ta'a jechuudha. Kun immoo walqixa ta'a yeroo walirra hir'isnu meeqa arganna? 51 arganna jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun 75 iskuweerii hir'isuu 74 iskuweeriin walqixa ta'a 75 baay'isuu 75 hir'isuu 74 baay'isuu 74. Kun meeqa ta'a? 5,625 hir'isuu 5,476 ta'a. Yeroo hir'ifamu gatii nuti argannu 149 ta'a jechuudha. Asirratti paatarnii kanarratti wanta hubachuu qabdan A iskuweerii hir'isuu B iskuweeriin walqixa ta'a. A cuftu keessatti A ida'uu B baay'isuu cuftu keessatti A hir'isuu B ta'a jechuudha. Paatarnii kana qabata jechuudha. Paatarnii kanaan caafidaa yeroo hojjennu 108 iskuweerii hir'isuu 107 iskuweerii lakkoofsota lamaan yoo walitti aanan jechuudha. Yookiin lakkoofsota kamiyyuu garaagarummallee yoo qabaatan lakkoofsonni bifa kana akka qabatan garuu hubachuu qabdan. Bifa kana paatarnii kana lakkoofsota paatarnii kana kan qaban paatarnii armaan olii kana ni qabatu jechuudha. Kanaafuu 108 ida'uu 107 baay'isuu cuftu keessatti 108 hir'isuu 107. Yeroo kana 108 cuftu keessatti ida'uu 107 215 ta'a. Kunniin immoo garaagarummaan isaanii tokko baay'isuu tokko ta'a jechuudha. Deebiin isaa 215 ta'a jechuudha. Gaafiin kun sirrii ta'uu isaa bifa kanaan baay'istanii argatuu ni dandeessan. Daas yeroo hojjennu 210 iskuweerii hir'isuu 209 iskuweerii
210 cuftu keessatti ida'uu 209 cuftu keessatti ni ida'ana jechuudha. Ergasii baay'isuu 210 hir'isuu 209. Kunis maal ta'a ida'amni 210 fi 209 419 ta'a. Garaagarummaan kunniin immoo tokko ta'a jechuudha. 419 tokkoon yeroo baay'isnu 419 argannaa jechuudha. Kanatti aansuun mata dureen nuti ilaallu 2 iskweerii lakkoofsota raashinaalii barbaaduuf gabatee iskweerota fi kaalkuleetoroota saayintifikii fayyadamuun iskweerii lakkoofsota barbaaduun ni danda'ama. Iskweerii lakkoofsota raashinaalii yookiin deesimaalii ta'e tokko iskweerii lakkoofsota raashinaalii yookiin deesimaalii ta'e tokko barbaaduudhaaf karaalee adda addaatiin fayyadamuun ni danda'ama. Karaalee afurii kanaan fayyadamnee argachuu ni dandeenya. Tokkoffaarratti kaalkuleetara saayintifikii fayyadamuun barbaaduudha. Lammaffaarratti adeemsa baay'isuu fayyadamuun barbaaduudha. Sadaffaarratti bifa firaakshiniitiin deebisuun waliin baay'isuudha. Deesimaalota bifa firaakshiniitiin deebisnee waliin baay'isuudha. Afuraffaarratti gabatee iskweerii qophaa'e irratti fayyadamuun gatii lakkoofsota iskweerii nuuf kenname barbaaduu ni dandeenya jechuudha. Tooftaa afuran kanaan fayyadamnee iskweerii lakkoofsa tokko argachuun ni danda'ama jechuudha. Yeroo qormaataa irratti kaalkuleetara irra caalaa hin hayyamamu. Yeroo biraa garuu adeemsota biroo garuu itti fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Furmaata fakkeenyaaf iskweerii 3.45 fi 6.77 barbaaduuf tarkaanfilee hordofamuu qaban ni ilaalla jechuudha. Tokkoffaa irratti tarkaanfiin tokkoffaa irra gadee xaa gabatee iskweerii irratti yeroo hojjennu jechuudha. Gabatee iskweerii irratti yeroo hojjennu irra gadee xaa jalatti 3.4 barbaanna jechuudha. Gabatee iskweerii irratti. Itti aansuun tarkaanfiin lammaffaa toora dalgee irratti gara kun vertikaaliidha. Kun horizontaalii gabatee iskweerii irratti dalgee irratti hanga 5 asitti 3.45 miti hanga 5 argannutti dalgee yookiin gara mirgaatti deemnaa jechuudha. Sadaffaa irratti kibni yookiin lamaan bakka walitti qaxxaamuranitti sarara dalgee 3.4 fi sarara olee 5 keessa darbu tilmaama iskweerii yookiin 3.45 ta'a jechuudha. Kunis 11.90 ta'a jechuudha. Kana gabatee iskweerii irratti yeroo ilaallu irra gadee hanga 3.4 argannu gadi soqna jechuudha. Hin barbaanna jechuudha. 3.4 irratti dhaabbannee dalgee deemna. Dalgee yeroo deemnu hanga dalgee 5 argannutti dalgee deemna jechuudha. 5 yeroo argannu lakkoofsi bakka kibbuu yookiin bakka qaxxaamuran lamaan sararroonni lamaan bakka qaxxaamuran lakkoofsa argannu iskweerii lakkoofsa 3.45 ta'a jechuudha. Innis 11.90 ta'a jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun 7.77 argachuudhaaf irra gadee hanga 6.7 argannutti irra gadee soqna jechuudha. Sarara kanarra dhaabbannee dalgee deemna jechuudha. Gara mirgaatti dalgee deemnee hanga 7 argannutti. 7 yeroo argannu 7 fi 6.7 bakka wal qaxxaamuran yookiin bakka wal kibban lakkoofsa argannu iskweerii 6.77 ta'a. Kunis 45.83 ta'a jechuudha. Bifa kanaan gabatee iskweerii irratti lakkoofsota barbaaduun ni danda'ama jechuudha. Fakkeenya 5 gabatee iskweerii dhuma kitaaba kana irra jiru fayyadamuun dhuma kitaaba barataa kutaa 8 irra jiru fayyadamuun iskweerota armaan gadi shallagii nuun jedha. A 34.75 iskweerii B 456 iskweerii C cuftuu keessatti 0.325 iskweerii lakkoofsota kana gabatee iskweerii fayyadamnee furmaata isaanii ni barbaanna jechuudha. Furmaata jalqaba maal goona irratti 3.473 baay'isuu 10 maaliif duraan 3.34.73 ture miti. Kanaafuu dijitii tokko gara bitaatti yeroo deemnu baay'isuu 10 goona jechuudha. Gara dijitii tokko gara bitaatti waan deemneef baay'isuu 10 goona jechuudha. 10 yeroo baay'isnu bifa kana ni qabata. Kanaafuu
maal ta'a? Kana cuftu keessatti iskuweerii gala. Iskuweeriin kun immoo reefu akkuma argine A baay'isu B iskuweerii cuftu keessatti yeroo bahan A iskuweerii B iskuweerii ta'a miti. Kanaafuu 3.47 iskuweerii baay'isuu cuftu keessatti 10 iskuweerii ta'a jechuudha. Tarkaanfii tokkoffaarratti irra gadee A jalatti 3.4 barbaanna jechuudha. Ergasii toora dalgee A irratti ka'uun immoo hanga torba hamma argannutti gara mirgaatti deemna jechuudha. Sararri dalgee 3.4 keessa darbuu fi sararri oolee 7 keessa darbu 12.041 irratti wal kibbu yookiin wal qaxxaamuru. Kanaafuu maal ta'a? 3.47 iskuweeriin isaa 12.041 ta'a. Kan ammaa booda maal goona? 10 iskuweerii yeroo baay'isnu 100 ta'a. Kana 100 baay'isna. 100 yeroo baay'isnu immoo dijitii 2 gara mirgaatti deema jechuudha. Kanaafuu 1,104.1 ta'a jechuudha. Kana gabatee iskuweerii fayyadamnee yeroo hojjennu maal ta'a? Jalqaba irratti maal barbaanna? 3.4 barbaanna jechuudha. 3.4 kun yeroo hojjetamu bifa kanaa qabata. Kun 34.73 cuftu keessatti iskuweerii wal qixa ta'a. 3.47 baay'isuu 10 iskuweerii. Kun immoo kophaatti yeroo addaan baasnu 3.47 iskuweerii baay'isuu 10 iskuweerii. Kun approximately dha. Lakkoofsa sirrii argatuun xinnoo nama dhiba. Approximately lakkoofsa walitti dhiyaatu fudhannaa jechuudha. Kanaafuu 12.0409 ta'a kun yeroo iskuweerii ta'u. Kun immoo yeroo wal siqsinu 12.04 ta'a 9 gara bitaatti yeroo siqu tokko waan ta'uuf baay'isuu 100 ta'a jechuudha. Kanaafuu kun meeqa ta'a? 12,104.09 yookiin 01 ta'a jechuudha. Kanaaf 3.4 asirratti arganna. Isa sarara kana jalqabnee yoo deemnu hanga 7 argannutti 12.041 arganna jechuudha. 7 immoo asirra jira. Irra gadee yoo dhufu sararri lamaan bakka wal qaxxaamuran yookiin kibban 12.041 ta'a jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun ba'an 400 fi cuftu keessa 456 iskuweeriidha. Kan amma dijitiitti jijjiiruu qabna jalqaba. Dijitii desimaalitti yeroo jijjiirru maal ta'a? Cuftu keessatti 4.56 baay'isuu 100 ta'a jechuudha. Iskuweerii cuftu keessatti. Kan 4.56 iskuweerii baay'isuu 100 iskuweerii. Kun meeqa ta'a? 4.56 sararratti 4.5 barbaanna jechuudha. 4.5 sirratti arganna jechuudha. 4.5. Kun sarara dalgeetiin hanga 6 argannutti dalgee deemna jechuudha. 6 immoo kun asirratti arganna. 6 irra gadee yeroo dhufnu kan sararoonni lamaan bakka qaxxaamuran bakka walitti kibban meeqa ta'a? 20.79 ta'a jechuudha. 100 iskuweeriin immoo 10,000 ta'a. Kan ammoo yeroo baay'isnu 207,900 ta'a jechuudha. Bifa kanaan lakkoofsa iskuweerii gabatee ala lakkoofsota jiran immoo bifa kanaan jijjiirree argatu akka danda'amu hubatuu qabdanii jechuudha. Sarara gabatee iskuweerii fayyadamtanii lakkoofsota gabatee ala jiran yoo gaafatamne bifa kanaan gara deesimaalitti jijjiirree deesimaalii gabatee iskuweerii irra jiru fayyadamuudhaan tuuta furmaata isaa argatu nurra jiraata jechuudha. Caan cuftu keessatti 0.325 iskuweerii kanas yeroo baay'isnu maal ta'a? Cuftu keessatti 3.23 amma immoo garamitti deemna? Gara mirgaatti. Tuqaa tokko gara mirgaatti deemnee baay'isuu tokko kurnaffaa ta'a. Tuqaa tokko gara mirgaatti waan deemneef tokko irra 10 yookiin 10 the power of negative tokko jechuunis ni danda'ama. Kunniin immoo cuftu keessa goone baay'isuu 2. Baay'isuu 2 yookiin iskuweerii baay'isuu 2 osoo hin ta'in iskuweerii cuftu keessatti iskuweerii goona jechuudha. Kanneen kophaatti yeroo bahan maal ta'an? Akkuma reefu jenne 3.25 iskuweerii baay'isuu tokko kurnaffaa yookiin 10 paaworii negeetiivii tokko iskuweerii ta'a jechuudha. Kun approximately lakkoofsi kun 3.2 gabatee iskuweerii irra gadee yeroo barbaannu asirratti jira jechuudha. Asirratti arganna 3.2.
Dalgee yeroo deemnu hanga 5 argannutti 5 immoo asirratti jirti. 5 immoo asirra arganna. 5 immoo irra gadee yeroo dhufu bakka lamaan wal qaxxaamuran yookiin kibban 10.563 ta'a. 10.563 ta'a jechuudha. Kun immoo yeroo baay'isnu meeqa ta'a? Tokko irra 100 ta'a jechuudha. Kanaafuu 10.563 dhibbaaf yeroo hirru meeqa ta'a? 0.1063 ta'a jechuudha. Kanaafuu asirratti lakkoofsi bakka warqee kibbu kan arganna. Bifa kanaan hojjetuun akka danda'amu hubatuu qabnaa jechuudha. Kanatti aansuun iskweerii lakkoofsota raashinaalii barbaadiin jedha. Iskweerii lakkoofsota raashinaalii tooftaalee adda addaatiin barbaaduun ni danda'ama. Asirratti adeemsa baay'isuutiin fayyadamuun barbaadu. Kun yeroo hundaa kan itti fayyadamtan kitaaba barataa hunda irratti illee adeemsi filatamu yookiin akka kitaaba irratti dhiyaatu adeemsa baay'isuu fayyadamuu barbaadudha. Kun lakkoofsota hundaaf ni hojjeta. Namni illee karaa salphaatiin hubatee hojjechuu ni danda'a. Tooftaa tokkoffaadha kun. Fakkeenyaaf 83 baay'isuu 83. 3 baay'isuu 3 9. 3 baay'isuu 8 kan maal ta'a? Bifa kanaan hojjetama jechuudha. 3 baay'isuu 3 9. 3 baay'isuu 8 24. Ergasii mana tokkoo irraa gara mana 10 stireetii yookiin qajeela sirrii mana 10 lakkoofsa lammaffaa baay'isnu kaawwanna jechuudha. Bifuma saniin gara bitaatti dijitii tokko shift gochaa barreessina jechuudha. Haguma baay'ina isaatiin. 8 baay'isuu 3 24. 4 barreessinee 2 qabna jechuudha. 8 baay'isuu 8 64. 64 ida'uu 2 66 ta'a jechuudha. Ergasii maal goona? Irra gadee ida'uudha. Irra gadee yeroo ida'amu 9 of danda'ee bu'a. 4 baay'isuu 4 ida'uu 4 8. 2 ida'uu 6 8. 6 kan ida'amu waliin waan hin qabneef gubbaarra 6 bu'a jechuudha. Kanaafuu 60,689 ta'a jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun 44 baay'isuu 44is 1,936 ta'a. Innis maal ta'a? 4 baay'isuu 4 16. 6 barreessinee tokko qabna. 4 baay'isuu 4 16 ida'uu tokko 17 ta'a. 176 ta'a jechuudha. 4 baay'isuu 44. 4 baay'isuu 4 6 ammas 16 ta'a. 6 barreessinee tokko qabna. 4 baay'isuu 4 16 ida'uu tokko 17. Ammas 4 baay'isuu 44 176 ta'a. Ammas 6 yeroo lammaffaa yeroo barreessinu sarara sirrii 7 barreessuu qabna. Sirrii mana 10. Lakkoofsa dijitii 3 yeroo ta'u sirrii mana 1 barreessina jechuudha. Ergasii ida'amni kunniin immoo irra gadee yeroo ida'aman 6 3 7 ida'uu 6 13 3 barreessinee tokko qabna. Tokko irratti 1 2 2 ida'uu 7 9 tokko of danda'ee bu'aas lakkoofsa waan hin jirreef waliin ida'amu. Kanaafuu 1,936 ta'a. Kun adeemsa kitaaba barataarra jirus yeroo baay'ees kan filatamudha. Garuu tooftaalee adda addaa jiru. Tooftaalee adda addaa kana hubannoodhaaf hanga lamaa isinii dhiyeesseerraa isa itti fayyadamuu ni dandeessani. Tokkoffaa iskweerii lakkoofsota tokkorra hanga 100 gidduu jiran bifa salphaatiin iskweerii isaanii barbaaduun ni danda'ama. Kana olis barbaaduun ni danda'ama. Xinnoo koompileeksii waan ta'uuf, xaxaa waan ta'uuf hubachuudhaaf booda immoo isinii dogongorsu illee waan danda'uuf of eeggannoof tokkorra hanga 100 garuu baay'ifamuu akka danda'amu isin agarsiisa. Asirratti 34 iskweerii. 34 iskweerii maal goona? 4 iskweeriin 16. 3 iskweeriin 9. Ergasii maal goona? 3 baay'isuu 4 12. 12 baay'isuu 2 meeqa ta'a? 24 ta'a jechuudha. 24. 24 yeroo barreessinu garuu sirrii mana 10 barreessuu qabna jechuudha. Sirrii mana tokkee barreessuu hin qabnu. Sirrii mana kurnee barreessuu qabna. Sirrii mana kurnee yeroo barreessinu maal ta'a? 24 sirrii mana kurnee. Ergas irra gadee ida'uudha. Irra gadee yeroo ida'amu 6 gadi bu'a. Tokko ida'u 4 5 9 ida'u 2 11 ta'a jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? 3 iskweeriin 0 9 yookiin 9 yookiin 0 9 jechuudha qabna.
Afur iskuweeriin 16. Sadii baay'isuu afur 12 baay'isuu 2 24. Bifa kanaan lakkoofsa kamiyyuu hanga dhibba jiran bifa kanaan baay'isnee sammuudhaan bifa salphaatiin argachuu ni dandeenya jechuudha. Inni biraa kun immoo irra gadee yeroo ida'aman maal ta'a? 0.916 kana jechuudha. 0.9 0 tuqaan hin jiru 0.916 916 jechuudha. Irra 24 6 ofiisaatiin bu'aa 4 ida'uu 1 ida'uu 4 5 9 ida'uu 2 11 ta'a jechuudha. Inni lammaffaa 83 baay'isuu 83 iskuweerii reefu gaafii olaanoo keessa 83 adeemsa baay'isuutiin baay'isnee deebii kan arganneerra jechuudha. Ammas 3 iskuweeriin 0 9 9 3 iskuweeriin 0 9 jennee barreessina. 3 iskuweerii yeroo baay'isu. 8 iskuweeriin 64 3 baay'isuu 8 24 24 baay'isuu 2 48 irra gadee ida'amna jechuudha. Irra gadee yeroo ida'aman maal ta'a? 9 of danda'ee gadi bu'a. 0 sirrii mana kurnee 8 waan barreeffameef 0 ida'uu 8 8 4 ida'uu 4 8 6 of danda'ee gadi bu'a. 6,889 ta'a jechuudha. Kunis maal ta'a? 8 iskuweerii 64 3 iskuweerii 0 9 3 baay'isuu 8 baay'isuu 3 baay'isuu 2 48 jechuudha. Inni kunis bifa kanaa qabataa jechuudha. 9 of danda'ee gadi bu'aa 0 ida'uu 8 8 4 ida'uu 4 8 6 irra gadi bu'aa jechuudha. Bifa kanaan ni qabata. Sadaffaa irratti 57 iskuweerii. Kanas 7 iskuweeriin 49 5 iskuweeriin 25 5 baay'isuu 7 35 baay'isuu 2 70 jechuudha. Ida'ama irra gadee kana immoo kana ta'a. Kunis kana jechuunis meeqa? 5 iskuweeriin 25 7 iskuweeriin 49 5 baay'isuu 7 baay'isuu 2 70 ta'a jechuudha. Kanas irra gadeedhaan yeroo ida'aman 9 gadi bu'aa 4 ida'uu 0 4 5 ida'uu 2 12 7 12 tokko qabna 3 ta'a 3,249. Tooftaan lammaffaa kanadha jechuudha. Kanaan lakkoofsota kamiyyuu argachuu ni dandeenya. Xinnoo kompleksii yookiin xaxaa ta'uu danda'a. Of eeggannoodhaan hojjechuu beekumsaaf akkasii ni fayyadu waan ta'eef. Maaliif herreegni tooftaa adda addaa yeroo beeknu hamilee jaalachuu herreega waan nu uumuu danda'uuf jechuudha. Iskuweerii lakkoofsota tokko hanga dhibbaa gidduu jiran bifa salphaatiin iskuweerii isaanii barbaaduuf tooftaan sadaffaa lammaffaa jedha. Garuu tooftaa sadaffaa. Ammas lakkoofsotuma amma baay'isaa turree deebisnee baay'isna jechuudha. Tooftaa sadaffaati. Tooftaan sadaffaa maal godha? Kun 34 miti. 34 irratti 4dhaan. 4 yeroo ida'aman 38 arganna. 34 irratti 4 hir'isna. 4 yeroo hir'isnu meeqa arganna? 30 arganna. Amma 38 baay'isuu 30 maal arganna jechuudha? 3 kun immoo 3 baay'isuu 8 meeqa? 24. 4 barreessinee 2 qabna. 3 baay'isuu 3 9 9 irraa 2 yeroo dhufnu 11 ta'a jechuudha. 0 qabna. Kanaafuu 1,140 ta'a jechuudha. Kana booda maal goona? 4 iskuweerii goona. 4 iskuweeriin 16. Lakkoofsa arganne kana 30 baay'isuu 38 irratti 4 iskuweerii yeroo ida'amu 1,156 ni arganna jechuudha. Deebiin tooftaa jalqabaati. Adeemsa baay'isuuti. Adeemsa gabaabaatiin illee deebiin arganne kanadha jechuudha. Tooftaa lammaffaati. Sadaffaa ammas 83 haa baay'isnu. 83 gara olii meeqa? 3 itti ida'an. 3 yeroo itti ida'amu 86. 3 yeroo irraa hir'isnu 80 ta'a. 80 baay'isuu 86 meeqa ta'a? 8 baay'isuu 6 0 dhumarratti waan galchinuuf jechuudha. 8 baay'isuu 6 meeqa ta'a? 48. 48 8 barreessinee 4 qabna. 8 baay'isuu 8 64. 64 irraa 4 yeroo ida'amu 6,868 ta'a. Kunis 6,880 ta'a jechuudha. 3 iskuweeriin immoo 9 ta'a. Asirratti 9 0 waliin yeroo ida'amu meeqa? 6,889 ta'a jechuudha. Inni fakkeenya sadaffaa haa ilaallu. 55 baay'isuu 55 iskuweerii. 55 iskuweerii 5 yeroo itti ida'amu 60 ta'a. 5 yeroo irraa hir'ifamu 50 ta'a.
5 baay'isuu 6 30. 0 2 itti dabala. Meeqa ta'a? 3,000 ta'a jechuudha. 0 2 yeroo itti dabalamu. Kun meeqa ta'a? 3,000. 5 iskuweeriin immoo 25. 3,000 fi 25 ta'a jechuudha. Bifa kanaan illee barbaaduun akka danda'amu beekuun yookiin tooftaa adda addaa fayyadamtanii baay'isuun akka danda'amu hubachuu qabdan. Isa sadaffaa irratti wanti nuti ilaallu lakkoofsota dhumni isaanii 5 ta'e. Dhumni isaanii 5 ta'e iskuweerii isaanii shallaguudhaaf bifa salphaatiin shallaguu ni danda'ama jechuudha. Dhumni isaanii 5 ta'e. 15 baay'isuu 15. Kun immoo maal goona? Lakkoofsota kanneen jechuudha. Lakkoofsota kanneen jalqaba irratti furmaata isaanii maal goona? 5 baay'isuu 5 25 ta'a jechuudha. Kan itti aanee jiru kun tokko miti. Tokko irratti lakkoofsi itti aanee dhufu yookiin ida'uu tokko yookiin lakkoofsi itti aanee dhufu 2 jechuudha. Tokko baay'isuu 2 2 ta'a jechuudha. 2 kanarratti 25 itti maxxansuudha. Yookiin 2 duubaan barreessuudha. Yookiin 25 fuuldura 2 barreessuudha. Yookiin 2 duubaan barreessuudha. Ergasii meeqa ta'a? Meeqa ta'a? Kun 225 ta'a jechuudha. Bifuma wal fakkaatu baarratti 99 baay'isuu 95 baay'isuu akka 95. Deebiin isaa kun deebisaa miti. Ifamaa asirratti maal ta'a kun? Kun deebisaa miti furmaata. 90 irratti lakkoofsi fuuldura isaa jiru meeqa? 10 yookiin ida'uu 9 irratti tokko yeroo ida'amu meeqa ta'a? 10 ta'a jechuudha. 9 baay'isuu 10 90 ta'a. 5 baay'isuu 5 25 ta'a. 90 irratti 25 maxxansuudha yookiin 90 duubaan barreessuudha. 25 dura. Kanaafuu 9,025 ta'a jechuudha. Bakka kanatti 9,025 kun yeroo kooppiidhaan waan fudhatameef bifa kanaan dogongora godhamee ifama jechuudha. 2.13 iskuweer ruutoota lakkoofsota raashinaalii. Waa'ee iskuweerota asirraa irratti xumurreerra. Amma immoo iskuweer ruutoota lakkoofsota raashinaalii ilaallaa jechuudha. Barumsa darbe keessatti akkaataa lakkoofsi tokko ofii isaatiin baay'atee iskuweerii taasisnu ilaallee jirra jechuudha. Amma immoo garagaltoo qayyaba. Amma immoo garagaltoo qayyaba lakkoofsa iskuweerii kan ta'e iskuweer ruutii akkaataa kamiin akka barbaadamu kan waliin barannu ta'a jechuudha. Mata duree kana jalatti. Garagaltoo yeroo jennu maalinni iskuweer ruutoota lakkoofsota raashinaalii hiikoo 2 3 mee yaa irra guddaa yookiin walqixa 0 fi dhaan irra guddaa yookiin walqixa 0 haa ta'u. Yoo yaan iskuweerii lakkoofsa dhaa ta'ee kana jechuunis dhaa iskuweeriin walqixa yaa yoo ta'e dhaan iskuweerii ruutii yaa jedhama. Dhaan iskuweerii ruutii yaa jedhama. Kunis mallattoodhaan yeroo ibsamu dhaa walqixa dhaa iskuweerii ruutii keessa yaatiin barreeffama jechuudha. Iskuweerii ruutii keessa yaa kun. Kanaaf barreeffamni kun immoo mallattoon kun mallattoo iskuweerii ruutiin kun maal jedhama? Mallattoo raadikaalii jedhama. Mallattoo raadikaalii jedhama. Yaan mallattoo raadikaalii keessatti jijjiirama haa ta'u lakkoofsa raadikaandii jedhama. Yaan raadikaandii jedhama. Yoo dhaan irra guddaa yookiin walqixa 0 ta'edha. Dhaan yeroo hundaa maal ta'uu qaba? Irra guddaa yookiin walqixa 0. Negeetiivii ta'uu hin danda'u. Asirratti sirriitti wanti hubachuu qabdan iskuweerii ruutii keessatti negeetiivii kaa'uun hin danda'amu. Asirratti kun poozitiiviidha. Iskuweerii ruutii keessatti poozitiiviidha. Kunis yeroo bahu poozitiivii malee negeetiivii hin bahu. Lakkoofsa negeetiivii iskuweerii yeroo goonu garuu iskuweerii argachuu ni dandeenya. Garuu iskuweerii ruutii keessatti lakkoofsi bahu poozitiiviidha. Dhaan poozitiivii malee negeetiivii hin ta'u. Asirratti hubachuun nurra jiraata jechuudha. 0 irra guddaa yookiin walqixa dhaa yoo ta'e A iskuweerii ta'a. A baay'isuu A iskuweerii ta'a. Kun immoo iskuweerii ruutii iskuweerii jedhama. Aan A baay'isuu A iskuweerii ta'a jechuudha. A iskuweeriin iskuweerii ruutii keessatti yeroo galu immoo A ta'a. Iskuweerii ruutii jedhama. A iskuweeriin
gara atti yeroo deebi'u a square rootii jedhama. Aan gara squareetti yeroo deebi'u yookiin a baay'isuu a paaworii lama yeroo ta'u squareii jedhama. Paaworii lama a squarein immoo gara atti yeroo deebi'u immoo square rootii jedhama. Fakkeenya 6. Square rootii keessatti tuqaa 0.25 0.25 yeroo square rootii keessatti 0.5 baay'isuu 0.5 ti. Kun immoo square rootii keessa yeroo bahu 0.5 ta'a jechuudha. Sababni isaa cuftuu keessatti 0.5 square yeroo goonu 0.25 waan ta'eef jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun square rootii keessatti 49 irra 144 square rootii keessatti 49 7 baay'isuu 7 dha. 144 12 baay'isuu 12 dha. Square rootii keessatti 7 irra 12 baay'isuu 7 irra 12. Kun immoo square rootii keessa yeroo bahu meeqa ta'a? 7 irra 12 ta'a. Sababni isaa 7 cuftuu keessatti 7 irra 12 squarein wal qixa. Cuftuu keessatti negeetiivii 7 irra 12 squareii. Kun wal qixa ta'a 49 irra 144 ta'a jechuudha. Garuu negeetiivii 7 irra 12 square rootii keessatti hin bahu. Square rootii keessatti kan bahu 7 pozitiivii 7 irra 12 dha. Garuu lakkoofsota lamaan kunniin squareii yoo goone 49 irra 144 ni arganna jechuudha. Kun adeemsa squareiti. Adeemsa square rootiitiin garuu 7 irra 12 qofa argannaa malee negeetiivii 7 irra 12 argatuun hin danda'amu. Hubachisa jalatti gatiin square rootii negeetiivii hin ta'u. Gatiin square rootii negeetiivii hin ta'u. Kana jechuudha. Akkasitti hubachuu qabna. Kanatti aansuun square rootii lakkoofsota squareii sirrii barbaaduuf lakkoofsota hirmaattota qoobxiitiin diddiirsuun barbaaduun ni danda'ama. Hirmaattota qoobxiitiin. Fakkeenya 7. Hirmaattota qoobxiitiin diddiirsuun kanneen armaan gadii barbaadin hin jedha. Square rootii isaanii hirmaattota qoobxiiti. Aan square rootii 225 baa square rootii 400 caa square rootii 900. Hirmaattota qoobxii diddiirsuutiin yeroo barbaannu 225 3f yeroo qoonnu 75 arganna. 75 ammas 3f yeroo qoonnu 25 arganna. 25 ammas 3f yeroo qoonnu meeqa arganna? 3f miti 5f yeroo qoonnu 5 arganna jechuudha. Kanaafuu 3 meeqa qabna? 1 2. 5 meeqa qabna? 1 2. 3 squareii 5 squareii ta'a jechuudha. Kanaafuu square rootii keessatti 225 wal qixa ta'a. Square rootii keessatti 3 squareii baay'isuu 5 squareii. Kanneen immoo square rootii keessatti cuftuu keessatti goone 3 baay'isuu 5 squareii goona jechuudha square rootii keessatti. Kun immoo meeqa ta'a? Square rootii keessatti cuftuu 15 squareii. 15 squareii immoo square rootii keessatti yeroo bahu 15 ta'a jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun 400 lamaaf yeroo qoonnu 200 arganna. Ammas lamaaf yeroo qoonnu 100 arganna. 100 ammas lamaaf yeroo qoonnu 50 arganna. 50 lamaaf yeroo qoonnu 25 arganna. 25 shaniif yeroo qoonnu 5 arganna jechuudha. Lama yeroo meeqa qabna? 1 2 3 4 yeroo 4 qabna. 5 yeroo 2 qabna. Kana jechuun maal jechuudha? 400 square rootii keessatti wal qixa ta'a. 2 power of 4 square rootii keessatti baay'isuu 5 squareii. 2 power of 4 jechuun immoo 4 2 paaworii 4 jechuun 2 baay'isuu 2 4 4 paaworii 2 jechuudha. 4 baay'isuu 5 square rootii keessatti cuftuu keessatti kana squareii goona. 4 baay'isuu 5 20 ta'a. 20 square rootii keessatti 20 squareii 20 baha jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun 900 3f yeroo qoonnu 300 arganna. 300 3f yeroo qoonnu 100 arganna. 100 3f yeroo qoodamu 50 argada. 100 lamaaf yeroo 3f hin qoodamu. Lamaaf yeroo qoodnu 50 arganna. 50 immoo lamaaf yeroo qoonnu 25 arganna. 25 ammas lamaaf yeroo qoonnu 5f yeroo qoonnu 5 arganna jechuudha. Asirratti 3 yeroo meeqa? 1 2. 2 yeroo meeqa? Yeroo 2. 5 yeroo meeqa? Yeroo 2. Kanaafuu square rootii 900 wal qixa ta'a 3 squareii square rootii keessatti 3 squareii baay'isuu 2 squareii baay'isuu 5 squareii. Amma
Iskeeriin isaanii hunduu kan wal fakkaatu waan ta'eef isa iskeerii ruutii keessatti cuftuu keessatti goone 3 baay'isuu 2 baay'isuu 5 iskeerii goona jechuudha. Iskeerii meeqa goone cuftii keessatti goone iskeerii goona. Baay'inni kanneen immoo 3 baay'isuu 2 6 baay'isuu 5 30. Iskeerii ruutii keessatti cuftuu keessatti 30 iskeerii ta'a jechuudha. 30 iskeerii immoo 30tu bahaa jechuudha iskeerii ruutii keessa yeroo bahu. Bifa hirmaattota qofti diddirrisuutiin bifa kanaan hojjetama jechuudha. Kanatti aansinee mata dureen nuti ilaallu 2, 1, 4 gabatee iskeerii ruutii fi kaalkuleetara saayintifiik fayyadamuun iskeerii ruutota lakkoofsota barbaadinu jedha. Gabatee iskeerii ruutii fi kaalkuleetara saayintifiikii fayyadamuun iskeerii ruutii lakkoofsota barbaaduun ni danda'ama. Gabatee iskeerii ruutii jechuun gabatee iskeerii ruutii lakkoofsa irraa dubbifamu jechuudha. Gabateen kunis kitaaba barataa kutaa 8 gara dhumarratti kan argamudha jechuudha. Fakkeenyi 8 gabatee iskeerii ruutii fayyadamuun iskeerii ruutii 5.63 fi iskeerii ruutii 8.47 barbaadinu jedha. Inni furmaata isaa iskeerii ruutii 5.63 barbaaduudhaaf tarkaanfiin tokkoffaa irra gadee xaa jalatti gabatee iskeerii ruutii irratti 5.6 barbaadna jechuudha. Jalqaba irra gadee. Itti aansuun toora dalgee irratti xaa irraa ka'uun hanga 3 hamma argannutti gara mirgaatti deemna jechuudha. Tarkaanfii sadaffaa sararri dalgee 5.6 keessa darbuu fi sararri olee 3 keessa darbu 2.37 irratti wal kibbu yookiin wal qaxxaamuruu jechuudha. Kana jechuun gabatee iskeerii ruutii irratti 5.6 dalgee yeroo deemnu hanga 3 argannutti xaarra kaanee hanga 3 argannutti 3 irraa immoo irra gadee yeroo dhufnu bakka isaan lamaan wal qaxxaamuran 2.37dha jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun 8.4 7 iskeerii ruutii keessa yeroo barbaannu yeroo bahu 8.4 irraa jalqabna gara dalgee deemna. Xaarra jalqabne hanga 7 argannutti. Sararri lama bakka wal qaxxaamuran 2.91 ta'a jechuudha. Bifa kanaan gabatee iskeerii ruutii irratti lakkoofsota deesimaalii ta'an barbaaduun ni danda'ama jechuudha. Lakkoofsota biroonis yoo nuuf kenname gara lakkoofsa deesimaaliitti jijjiirree kan barbaannu ta'a jechuudha. Kunniin lamaan bifa kanaan kan hojjetamudha. Fakkeenya 9 gabatee iskeerii ruutii fayyadamuun iskeerii ruutii 67,800 barbaadinu jedha. Furmaata gabatee iskeerii ruutii lakkoofsa 1.0 hamma 9.99 waan qabatuuf lakkoofsa kanneen ala ta'an salphisuudhaan arganna jechuudha. Yeroo salphisnu haala kamiin salphataa? Iskeerii ruutii keessatti 67,800 yeroo salphatu akkaataa armaan gadii qabata. Innis iskeerii ruutii keessatti 67,800 walqixa ta'a. Iskeerii ruutii keessatti 6.78 baay'isuu 10,000 ta'a jechuudha. Asirra kaanee gara bitaatti dijitii 4 deemnaa jechuudha. Dijitii 4 yeroo deemnu 10,000 ta'a jechuudha. Kun immoo kophaatti ni baha jechuudha. Iskeerii ruutii 6.78 baay'isuu iskeerii ruutii 10,000. Iskeerii ruutii 6.78 gabatee iskeerii ruutii irratti argatuu ni dandeenya jechuudha. Kun immoo 10,000 iskeerii ruutii keessatti 100 baay'isuu 100dha. 100 baay'isuu 100 waan ta'eef iskeerii ruutii keessatti 6.78 baay'isuu 100 ta'a jechuudha. Kana immoo gabatee iskeerii ruutii irratti 6.78 barbaanna jechuudha. Isa yeroo barbaannu kan nuti argannu 2.604 ta'a jechuudha. Kanaafuu iskeerii ruutii 67,800 walqixa ta'a. Iskeerii ruutii 6.78 baay'isuu 100. Kun immoo approximately 2.604 baay'isuu 100. 100 yeroo baay'isnu dijitii 2 duwwaa waan qabuuf dijitii 2 gara bitaatti gara mirgaatti dhufa jechuudha. 260,4 ta'a jechuudha. Bifa kanaan hojjetuun ni danda'ama. Kana garuu gabatee iskeerii irratti barbaadna jechuudha. Hubachisa. Tokkoffaa yeroo tokko
Yeroo tokko tokko gabatee irraa lakkoofsa dhabuu ni dandeessu. Yeroo kana square rootii lakkoofsa itti dhiyaatu fudhanna jechuudha. Yeroo hunda perfectly lakkoofsa nuti arganne gabatee square irratti argachuu dhabuun ni danda'ama. Yeroo kana maal jenna? Lakkoofsa itti dhiyaatu fudhanna jechuudha. Lammaffaa gatiin square rootii gabatee irraa argamu tilmaama ta'uu hin dagatina. Tilmaamaadhaan malee perfectii miti. Lakkoofsota perfectii dhufuu danda'anii ni jiraachuu ni danda'an. Garuu hunduu perfectii miti. Tilmaama kan approximately kan itti baay'eetti dhiyaatu lakkoofsa fudhatamaa jechuudha. Kana hubachuu qabna. Fakkeenya 4.4-5-3-7 gabatee square rootii irra barbaadin jedha. 4.5-3 gabatee square irratti dijitii tuqaa booda dijitii 2 malee dijitii 3 hin jiru. Furmaata kana keessaa kan baay'eetti dhiyaatu fudhanna jechuudha. Lakkoofsa 4.5-3 kan baay'eetti dhiyaatu fudhanna jechuudha. Lakkoofsa 4.5-3 kanatti yeroo siqsinu lakkoofsa 2 gidduutti argama. Innis 4.5-3 fi 4.5-4 gidduutti argama jechuudha. Kana keessa lakkoofsa 4.5-3 gabatee square irratti hin argamu. Garuu lakkoofsa 4.5-3 fi 4.5-4 gidduutti kan argamu ta'uu isaa hubachuu qabna jechuudha. Kanaaf kan baay'eetti dhiyaatu 4.5-4dha jechuudha. Kanaaf maal godha? Torba yeroo gara 3tti yeroo siqsinu 4 waan ta'uuf jechuudha. Square rootii 4.5-3 approximately square rootii 4.5-4 ta'a jechuudha. Kun immoo approximately gabatee square rootii irratti yeroo ilaallu 2.1 ta'a jechuudha. Inni biroo maaliin? Kaalkuleetara saayintifikii fayyadamuun square rootii lakkoofsota barbaaduun ni danda'ama. Kaalkuleetara irratti mallattoo square rootii kana erga tuqnee booda mallattoo square rootii erga tuqnee booda itti aansuun lakkoofsa barbaannu san tuqnaa jechuudha. Bifa kanaan kaalkuleetara saayintifikii fayyadamnee square rootii lakkoofsa argatuu ni danda'ama jechuudha. Gaafii amma xumura square fi square rootii mata duree jedhu xumura irra jirra. Kanaafuu gaaffiilee lamaan kana ofii keessaniif hojjechuu yaala. Maaliif barnoonni kun barnoota kitaaba barataa irratti hundaa'ee kan kennamaa jiru waan ta'eef gilgaala kitaaba barataa irrattis kan isiniif kenname muraasni hojjetameera. Kan hin hojjetamnellee irra deddeebiidhaan hojjechuun isinirraa eegama. Gaaffiin tokkoffaa cuftu keessatti 3.24 square approximately 10.50 yoo ta'e cuftu keessatti 324 square fi cuftu keessatti 0.324 square barbaadiin jedha. Ofii keessaniif hojjedhaa. Hojjechuun isinirra jiraata. Lammaffaa cuftu keessatti 0.5 square xaa yoo ta'e lakkoofsota armaan gadi ibsama xaatiin barbaadiin jedha. Arratti square cuftu keessatti 500 square arratti cuftu keessatti 500 square baarratti immoo cuftu keessatti 0.005 square ibsama xaatiin gaaffilee lamaan kana hojjechuuf yaala. Barnoota har'aa asumarratti xumurree jirra. Viidiyoo kana subscribe, share, comment gochuu hin dagatina. Viidiyoo biroo yeroo gadhifamu bifa salphaatiin argachuu akka dandeessan. Nagaanaaf ta'a. Horaa bulaa. Yeroo barnoota gaarii isiniif haa ta'u.